Isin ammoo warri waan amata 22 biyya tana ture ar'uma arku ifiifuu biyyaa waa quban qabdanii jeen. Ani kana dheefan deemu mana bakkaan ifii fedhettin kireeyfadha. Waasii isiniifin yaamaa akkam bakka tanarraan deemne akkanaa je'een. Haya je'anii wal ta'anii hidhaa qumsurii ni naqanii. Amma hoggaa hidhaa qumsurii tana naqan inni mana kana khalwaa godhateetuma du'aayi seene. Akkasi gasxii 19 godhee ergeef kutaniin oliin. Amma hoggaa waraqaan tun xiqqo turte inni hidhaa ture akkam je'een ormi akka damoosatti hirkattu waraqaa riippoortii boodarra dabdaabbee boodarra ergadhuu jedhaniin akka damoosaan qaraasiftu akkasii baatu. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Aboo namaan abaaruun qonqoo hadhaa je'een. Akkasumatti ni hun dhaabbanne maal as keessaa goota mana kanaa hogga jedhaniin rabbiin kadha ja'a maal goota Hayila Sillaaseen siree irraa fuudhi jechuu kadha ja'a. Si galtee? Dirruma bahee. Dirree bahee akkasuma fuudhamee hogguma san ijoollee yuudam jettee ganda dhagaan tumte jaarsi nu kufee akkasit santu isa hidhaadhaaf baasi jechuudha.